Bakka. Tokko achiin afi cinaa isaatiin tishartii tokko afiiti lammanuu immoo fidi asiif asiin afi. Laafsi. Garuu wallahi reefan isinii bareeda. Madi callisii erga silaa jedhanii beektaa? Anquban qabu barbaay'ee dhiifama naa godhaashi. Ani isinii barreen. Amma fidiitii asiin naannee itti bakka kanaan bakka lama hin ga'oonni. Maa darrabda irran darrabii uffata itti gadhiisaa uffanni kaasii obsee. Itti darrabi siin jedheeraan. Waanan siin jedhu malee hin jennee obsee. Haa ta'u qobaatti afama in ka'u soofaan takka kalarii soofaan gadhiisa biyyeessaatii soofaan gadhiisa. Biyya keessan ittiin gadhiisa soofaan. Yella sana godhi afii daddafi ka obsee. Madaamiin akkana turraan lamoo sin barbaaddu yella. Daddafi fixnatti damaji. Kaasisisan. Bakki hin jiru. Asiin kuno asiin siin jedheen ture. Yalla. Dhumatee miti? Bas geessachi kaa'e. Isa sana immoo saafee ganama miiccamaa dhumatee jechuudha akka kanatti. Wadaroon maanni? Sibaagoo. Nan bita inni kuma 15 bara obse. Damooza kee GS 4 bara. Sibaagoo moo? No sibaagoon hin barbaachisu mana keessatti ni dhabu sibaagoon lubbuu. Biyya eessaatti sibaagoon mana keessatti hidhame mana keessatti jira kan faantiniin kan jira kan warra tujjaaraa jira sabitanna. Bakka fidime keessa ganna qiti fidi askai. La obse. Yo sitti ulfaate ofu. Maljette. Dari kana dafi. Shisha na gargarta daddafi. Shisha tutti na gargarta. Qobaan du'a obse. Burgufi qobaa du'urra wajjin xuunna lubbu. Dari dafi. Qobas. No, fidi asin afi sin arganu. Kuno. Asin afi. No, mataa isaa achiin godhe hudduusaa miila isaa surrecha. Qobas akkana laale. Bakka. Tokko immoo asiin afama fidi. Dandeessee cuftaa dhiisi. Dandeessu dhiisi lubbuu. Harka keessi dadhabsiisa. Obsee. Akkana cuunfigaa cuunfi. Suuta cuunfi garuu harka kee hosi dhukkuba dhiisi. Haxuruuru as jiinsii mincubaa shaallaan beekta. Kan si galateeffatu gaa. No, shishaatti hin qabe. Asiin. Sittiin ilaalanu jedhate. Yoo na ejjettes na ejjedhu. Eeyyaa. Achiin godhi hudduusaa miila isaa achiin godhi. Obsee miilli isaa achiin taa'ee achiin asirratti afi. Asiin fidiin yalla. Asiin fidiin obsee akkanatti afilaa. Akkanatti afi. Miila isaa qabdanii barmana kiyya. Maashaati obsee dheeressite kana gabaabsi afi akkanatti laafatu. Atuqu intuqu bakka ga'ee bakka. Isa sanaaf immoo majlisa Arabiyaan bakka hin qabu. Ilaa majlisa Arabiyaa isa teessoo isaa agartee tamtiis akkana taa'u. Isitu naa cingama bara erga silaa. Majlisa Arabiyaa isa tokko akkana taa'uun beektu. Mee taaptaabii kana kuma kudhan godhaa. Yaa taaptaabii kuma kudhan galchaa. Viidiyoon amma gadhiisee ka'e deemaa riipoosti kanaa godhame. Isarra afi obse. Vaariyaaniin baay'ee bu'aan viidiyoo giseen gadhiisee hamma jaarsa kiyyaa wajjin hin gadhiisee dhufe deemaati. Warri jaarsa qabdaa ittiin dhaqaa laalaa mucaa kiyyaaf jaarsa kiyyaa waliin gadhiisee dhufe. Riipoosti tanaa godhaa.
Obsee yoo dadhabdeen cuunfiin ishii harkatti dhukkuba. Live osoo hin taane viidiyoon gadhiisee asuma matuma kiyyarra tuqaatii keessa gadi seenaati. Al jettee obsee. Jaarsi kiyya garuu araba ishii araba masiriiti. Akkana raggatne booda. Yaa bakka urgufiiti achi ilaal. Garuu abbachiin hin jiru koomentii barreessite sin jirta ama barreessime. Maduu biraa akkamitti viidiyoo waraabbanna itti bar. Daabboo laallee dhufne. Maal jechuun araba deemaa laalaa kottaa kunoo mataa kiyyarraan tuqaatii fooloo faa godhaa mana kana ookee. Kuma 100 gaafan galee badhaasan qaba. Bakki jira. Bakka sana yoo jiran immoo bakka Daabboo eenyu argitanii dhuftanii astagfirullaa laazii waan hin taane akkamitti haasoftanii seen astagfirullaa safuu daabboo maal jechuudha akkas jechuun waan hin taane waan akkanaa immoo astagfirullaa waan akkanaa naa seenaa. Sheekiidha Madinaan. Way sheekii. Dur ture kaa dur osoo tiktaakiin hin dhugeen. Oh, dabbaa okay. Yaa repost na godhaa shi video kiyya kan baari adina bo. Okay. Fooloolee godhaa. Harkaan daddafi siifi bar akka barattuufi bar. Baroo qabdamoo. Barattee bakka. An seenee laaluu dhugaa taanaanii. Arabticha kiyya deemtanii ilaaltanuu seen maal eenyuettan. Argitee boota arganne. Masriidha. Mucaana na fakkaata moo na fakkaata. Kanneen isaan gadhiisa miti gurraacha miti na cicinaa jiru. Gurraacha illee harka. Bakka achuma afi. Viidiyoo kiyyaaf kan ifatu moo amoo na jala jira bar. Jira bar saaduun yaa saad kumiidha. Moo sagaafa siin biyya galtu nu laaleera jette kan eenyu san. Qoy gubbaan kaa viidiyoo fanii ani yoo limbaasaa qoy jaleedha. Akka namni yeroo hunda arguuf. Aftee obsee. Daddafi afi obsee waan daddafanii hojjechuu baradhu shi lubbu. Dhiira poosta goote taanaan jedhan geema. Dhiira jaarsa kiyya garuu araba. Taaptaabii kana kuma 10 gahame. Yeelaa yoon bichaa yaayyaachuu. Fooloo godhaa shi please fooloo na godhaa. Follow. Mati gaalaariin koo yaa rabbii si asxalla. Eenyuun nama jijjiira madii. Nama beeku gaafanneen naani kan beeku yaa sofaa gaafadhu. Bakka. Ammu galatoomi ammuun follow gootee jirti iski namni biraa. Obsees fidiinii follow godhaniini. Obsee meeshaa silkiin kee fidi. Fidi haa xumuru abbaan isaa haa xumuraan asii kutaa birrii kooti bar. Birrii kan keeti. Haa xumuruu fidiin siin jedha. Haxururu keessatti hani maal sitti mee damiti fidin godhan nama baay'een jiru follow godhatanii isiniif hin deebisa shi bani kan kirbiitii jiran naante galiinaa kenni madii bira dhaqe munawwar obsee fidi warri jettan GN duris obsee isiniif fidaa wayyaa. Mary namni obsee follow godhachuu barbaadan hin jirti. Obseen taarika gaafa amma gaafa Dubaayin deemte jechuudha akka ajaa'ibaatti feemasii ajaa'ibaati. Follow godhadhaaniisiis. Waan amma fatuun itti gootee sina jalaa bo'aattan kana gaafa deemte himattisiin gaafa sana dhageessanii waraabbattanii ammas gaafasiis. My love follow godhee jirta. Mee namni biraa hundi keessan follow warra na godhe moo maalidha? Galgala ጊዜ ቆርቱ yo qorrite ጊዜ raftu Zuzu ጊዜ bade kaan fiiga akka maraate. Fatu Oromoo Thank you so fatu maal much. godhatte di baafadhu madi Zubeida Yeelaa yoon bicha user aduu ko follow na deebisi. Follow na abibochi akka Facebook ta'eera bakka kana booda walii dawwalamuu danda'ama TikTok irraan. Argitanii miti biyya kamittuu dawwaluu dandeessan. guyyaa lama liqeeffadhu. Jiituu Wallaggaa, Abdii, Zaaraa, Siifaan kooppiidinkiin hawwachuu jirti. Siifuun. Fatuun maal godhaarte Oromoo? Ummus Asmaa. Meeti Fatuun? Maal godhaartiin jettuun achi garagalte. Fatu maal godhaattaati?
Nu quba sin qabnu bar. Obsee ungataa jira. Ina arfatattani? Yaa. Waanan godhe gochuu qabda obsee jettee ana qofa du'aa jettee. Xuuxi obsee. Oomishii xuuxi. Suuta jedhi immoo. Gidaaraan sidha yeroo duraatiif. Sana booda gidaaraan dha'anii wallaa'e. Yeelaayilaayyoon bichaa intarneeta fixxee obseen. Lakki kunoo amma. Kunoo dhufaatti. Guys qoyyaa obseen dhufaatti ana hammasitti fooloo godha dammittiin fooloo Hojii goote. fooloo gootanitti bar lubbuu. Friendii dha'e. Rafna amma xiqqoo. Taaptaabii kana 10,000 galchaa. Dhufumoo shee bira dhabu. Har'a taaptaabii kee madii. Jarri 100 guunnaan obseedhaa bor caammaa tokkoon bitaaf. 100? Ee. 100 birqiidhaadha caammaa akkamii bittaaf? Isin 100 gootaniif garuu godhuun barbaadu. Anchi daqiiqaatti godhu bar. Eengada mana asuu. Gaalaksii tokkoon 200 godhani. Obseedhaa kennudha. Wallaahi hin goote. Hin kenniteef. Yoo 500 taaptaabii guuttan immoo itti giiftarri koosuun. Giiftiin $100 ergeette. Hin godhame. Garuu wallaahi. Ani immoo kiisiin gilaman kennaaf yennaan abiibti koppiliinkii 3,000 wayi godhaniif. 300? Koppiliinkii qofa moo? Biteera garuu kan. Guys mee hamma obseedhaa fi caammaa. Yoo Guys, obseedhaa caammaa bitamu. wallaahi caammaa bitaaf. Du'a maazarii kooti kunoo madiin beektamti. Du'a maazarii jettee kala caammaa bitaa fi wallaahi caammaa bareedaa bittuu fi caammaa qodaa. Hin qabdu ergandoo malee wallaahi hin qabdu. Akka dhageessaniittu. Fide ergandoo kee agarsiisanii. Haga dandeessan godhaa. 100 miti 500 gootanii seen. Caammaa tokkoon fidi. Ergandoo kanarraa jijjiiranii yoo dhugumatti jaallatan kanarraa hajii. Kunoo. Ayi. Wallaahi. Wallahi irraa jijjiiraa please taaptaabii godhaa. Ndee sababa kanaa oofatuun bittee fi waan tokko barna Wallaahi taaptaabii 100 sii goonaammoo wallaahi ganama deemeen bitaaf. Yaa koppiliinkii 1,000 taaptaabii 100. Koppiliinkii 1,000 godheeyyuu. Madi gadheen goote let's go waliin jedhani balaas jalatti. Jedhaan jabaanna waliin jedhani wallaahi eengadda let's go Oromoo harka keessan jabeessaa waliin jedhu anchi mana asuu